kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walabu sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Sagantaan tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kibxata sadaasa bultii 23/2021 ammaan kana yaayyuu eegal hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaallatamu ashama. Kan isin yoo ifateef turtiin keessa nagamaa kurfii keenyaatti nu faanaatuuf kan isaan hawwatu manatii kee dhugaasaatiinis muummeffannaa kurfii keenya guyyaa har'aa isaanitti mun gara qaama isaatti tolinuu tarkaanfanna. Hidhattoonni mootummaa naannoo Amaaraa kanneen faannoo milishoota naannoo Amaaraa fi poolisii humna addaa naannoo Amaaraa jedhaman naannoo Amaaraa irraa ka'uun daangaa Oromiyaa cabsanii seenanii lixa Oromiyaa godina Wallagga ba'aa onoota garaagaraa keessatti dhalattoota takkaa'oo guura ilmaan nafxanyaa kan Oromiyaa keedhilatanii guddatan dabalatanii dugugaa sanyaamaa hawaasa Oromootti gaggeessaaf qabeenya Oromoos gubanii mancaasaa jiraatu dhageenye arras akkuma yeroo kaanii gamasitti bilbiluun. Odeessa bal'aaf haalolii galaa qaamota kanaan hawaasa Oromoo mudataa jiru irratti marii Oromticha lixa Oromiyaa godina Wallagga ba'aa tokko waliin tolfannee fi gara giddugaleessa Oromiyaa magaalaa Finfinneettis bilbiluun haala hawaasni Oromoo magaalaa Finfinnee fi magaalota Oromiyaa ollaa magaalaa Finfinnee keessa jiran mudataa jiran irratti odeessa Oromticha magaalaa Finfinnee tokko irraa argannetu sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Turtiin keessa nama sagamaa kurfii keenyaatti nufaan haa ta'uuf irra deebiin isin hawwataa jalqaba irratti gara magaalaa Finfinneetti bilbiluudhaan haala hawaasni Oromoo magaalaa Finfinneef naannoo sunii mudataa jiru irratti odeessa arganne isin dhageessisuun kanafetti taakkinaa nufaana tura. Dhiyeenya kana kan dhaga'amu keessumaa erga torbee lama asii sakattaamaatu magaalaa Finfinnee dabalatee magaalota ollaa Finfinnee marsanii jiran keessa Oromoota jiraatan irratti gaggeeffama. Sakattaa kana keessas ammoo saamichi illee gaggeeffamaa jiraadha kan jedhamu. Kanarratti immoo dabalataan fedhiidhaan ala humnaan akka milishaattu namoonni akka isaan gadi ba'anii naannoo eegaa bulan gochaa jiru jedhu. Torbee kana keessa immoo mee attamitti jirtu magaalaa Finfinnee fi naannoon sun maal keessa jira? Haalli jiru baay'ee rakkisaadha. Haalli naannoo magaalaa kanaa haalli sakattaniisaa baay'ee ulfaataadha. Keessuma karra Finfinnee shan irratti akkasumas isa qofa osoo hin taane magaalaa keessatti iddoo baay'ee naannoo marfata konkolaataa fayyada sakattaniisa namaata. Darbee mana dhuunfaa kanallee sakatta'uun hin jira. Namoota shakkan immoo yeroo baay'ee yeroo sakattaniisa kana gaggeessan waraqaa eenyummaa gaafatu. Waraqaa eenyummaa nama hin qabne qabanii fuudhanii deemuu hin ukkaamsu. Kana qofallee osoo hin taane namoota tokko namootuma waraqaa eenyummaa qabanillee keessumaa gara kutaa biyyaatii kan dhufan gara lixa Oromiyaa gara kibba Oromiyaa kana namoota dhufanii shakkiidhumaanii yemmuu isaan itti Finfinneetti shaneeti jedhanii dhalataa Tigraay kan ta'an Finfinneetti hundaa dhadhuu dhalataa Oromootiin shaneeti dhadhuu yemmuu isaan qabanii fuudhanii deeman agarraa jechuudha. Nageenya nama sanaatiif jecha maqaa nama sanaa dha'uu yoo innisillee bakka hojiin hojjedhu haala kanaan dhalataa Oromoo tokkoo fi dhalataa Tigraay namoota lama qabanii ukkaamsanii nu biraallee fuudhanii deemanii jiru jechuudha. Haalli jiru waliigala kana fakkaata. Ayyee gaanni kun ammasuma hidhaati sagidirsuuti. Amma akkan odeessa qabutti magaalli Buraayyuudhaa man hidhaa lakkoofsa sadaffaa moo kutaa sadaffaa jedhamu guuteetu dallaa sana keessatti waan akka kontiinera yookaan sibiila konkolaataa kanaan dabalata manneen ijaaranii tochikeetti nama gidirsaa jiru kan jedhu jira. Kanaan alammoo akkuma ganda gandaattiti. Hawaasuma jiraataadhuma nama nagaa waardiyaa godhaniitu namni ala bulaa jiraa jedhama gaa. Kunis ammoo shan eegaa waan jedhu nama dirqisiisu jedhu mee waan kun naannootti jirtutti ta'eeraa naannoo magaalaa Finfinnee kanatti? Eeyyee dhugaadha. Kuni dhuguma sirriidhuma. Magaalaa Buraayyuu Finfinnee keessa naannoon jiraadhu bisu waan kun sirriidhuma akka adeemsifamaa jira.
namoota warra kaaniin namoota warra mana keessaa ibaati ala eegaayi naannoo keessan eeggadaa jedhu waan nama dhibu harka duwwaadha kan namoonni baay'een ba'anii bakkee bulanii jechuudha. Iddoo biraatiif akkasumas naannoo buraayyuufaa kana akka amma mul'ataa jirutti akkuma amma jette mana hidhaa namoota baay'een hidhamaa jiru keessumaa keessaa baasee kantiibaan magaalaa sanaa jechuudha. Namoota naannoo qixa Oromiyaati dhufan iyyuu mana wajjin kireessina. Namoota manatti kireessa jirtan yoo jiraatan iyyuu kiyyaa baasaa dabarsaa kan nutti kennaa hiniina. Amma jirutti gaana jiraa jechuudha. Amma ol ba'anii dubbatan. Egaa naannoo sanatti hidhaan akka guutuu biyyoolessaatti waan beekamaadha. Kan keessuma naannoo Finfinnee magaalaa Buraayyuu immoo baay'ee adda ka'ee akkuma duriitti itti fufee jiraa jechuudha. Akkuma amma dubbatte bakka itti dhannamanii illee namoota iddoo adda addaatti illee akka hidhanii dararaa jiranitu arginaa jechuudha. Inni kun akkuma jette sirriidha. Namoota kana immoo calluma danii qabu karaa irraas hin qabu. Namoota buna dhuganiiti dabasaan buna dhuganiiti keessuma dargaggoota hin qabu. Waan baay'ee irraan ga'u jechuudha. Naannoo eeguu wanta jedhamu immoo namoota baay'ee naannoo keessa walii deddeemanii namoota naannoo eegan jedhaniitu uffata adda ta'e kan mallattoo qabu jechuudha itti uffatanii yeroo isaan itti naannoo keessa socho'anii namoota warra mana bulanillee gadi ba'aati rafinaa naannoo keessan eeggadhaa yeroo isaan jedhamutti mul'ataa jechuudha iddoo baay'ee. Ayyeegaa dhugaadhumatti amma gidirfamni kun reefu gara kutaa biyya gara giddu galeessaa magaalota gurguddaatti darba maleessa hawaasni Oromoo guutummaa lixa Oromiyaa lixa Shaggar kibba Oromiyaadha Walloodhaagaa waggaa sadii olii fi rakkoodhuma wal fakkaataa akka biyyaattuu deemaa jiru kana keessummeessaa ture. Har'ammoo nama hundaadha qaqqabee kana dura yeroo hawaasni Oromoo gara lixaa fi giddu galeessa Oromiyaa lixa Shaggar Walloo kibba Oromiyaa kun uu jedhu Oromoon ol duukaa kee rakkoon amma irraa kun hin ga'u ture. Islaamootummaan kun yoona ka'eera ammoo gaadhagaa darbe hin darbatan jedhanii kanuma jiru qaqqabatuu fi akka Oromootti Oromoo maal godhuu qabaa? Maaltu rakkoo Oromoof Oromiyaa kana gabaabsaa waan jedhaa irratti dhaammadhuuti marii keenya irraa gabaabsinee asumatti xumurra. Egaa dhugaa dubbachuuf akkuma amma jette bara Koloneel Abiy Ahmed aangootti dhufee kaasee uummanni lixa Oromiyaa akkasumas kibba Oromiyaa akkasumas uummanni Walloo baay'ee dararamaa ture. Yeroo sana Oromoon godinaalee biraa keessa jiru iccitiin kun namoota hundaas hin galle keessuma adda foonii jechuudha. Oromoo naannoo waraanni bilisummaa Oromoo yeroo jalqabaatiif keessa jalqabe akka lixa Oromiyaa fi akka kibba Oromiyaa namoota naannoo sanaa dhufanii addumaan adda baasanii isin shaniidha jedhanii jiru isaa turanii waraanni bilisummaa Oromoo immoo daran jabaate yemmuu itti zoonilee Oromiyaa godinaalee Oromiyaa hundumaa keessa socho'uu jalqabe kana keessatti amma immoo uummanni Oromoo akka waliigalaatti namoota Oromoo ta'an afaan Oromoo dubbatan jechuudha walumaa gala shanshaniidha sadarkaa jedhamu irra gahamee jiraa jechuudha. Kanaaf egaa wanti kanaan dura godinaalee Oromiyaa muraasatti qoodamee dubbatamaa ture amma iddoo hundumaatti wal ga'eera waan ta'eef mootummaan amma aangoorra jiru kun uummata Oromootiifis ta'e sabaaf sallammii kan biraatis aantummaa akka hin qabne irratti beekameera waan ta'eef wanti uummanni Oromoo ammatti gochuu qabu uummata Oromoo qofa hin taane uummanni biroonis mootummaa nama nyaata kanaa irraa buusuu qabaa jechuudha. Kan amma dhageessan kun gara magaalaa Finfinneetti bilbiluudhaan haala hawaasni Oromoo magaalaa Finfinnee naannoo saniidhaa mudataa jiru irratti odeessa Oromticha magaalaa Finfinnee irraa arganne san dhageessifneedha. Kanatti immoo aansuudhaan gara godinaa Wallagga Ba'aatti bilbiluun dugugaa sanyii akkaan amaa fi mancaafama qabeenyaa honoota godina Wallagga Ba'aa kanneen akka Kiiramu, Guutoo Giddaa, Amuruu fi kanneen biroo keessatti hidhattoota mootummaa naannoo Amaaraa, faannoo milishoota naannoo Amaaraa, poolisoota humna addaa Amaaraa jedhamanii fi arjaatota sirna nafxanyaadha. Takkaawu Guuree ilmaan nafxanyaa kanneen Oromiyaa keessa dhalatanii guddatanidha. Hawaasa Oromoo honoota godina Wallagga Ba'aa garaa garaa keessa jiraatan mudataa jiru irratti odeessa ballaa fi marii Oromticha godina Wallagga Ba'aa waliin tolfannetu isiniif dhiyaata. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Haalli godina Wallagga Ba'aa keessa jiru baatiilee shanan darban kana keessa akkaan amaa ture ammoo baatiilee lamaan asaanan kana keessa ka duraarra akkaan ammaate honoota godinaa Wallagga Ba'aadhaa kanneen akka Kiiramuu, Guutoo Giddaa, Amuruu fi Haroo Limmuu naannoo sanatti haala amaatu mudatee ture. Keessumaati Kiiramuu fi Guutoo Giddaatti wanti ta'aa jiru waan addaati. Hawaasni Oromoodhaa
gara kiramuu fi guutoo giddaadhaa buqqee magaalaa naqamtee itti baqate akkasuma gara bukkee itti baqate illee bulchitoota naannoo saniitiin buqqifamee bifan ittiin areemetu jira. Magaalaa ukkee keessatti oromoota baqatanii dhaqanitti dhukaasni banamee torbee lamaan kana keessa yeroo itti namoonni sadii ajjeefamantu jira. Ammoo lolli kun kaleessuma kana itti fufee ooluutti himama. Gara guutoo guddaa kanatti meeshaan dhalataaf jiraataa naannoo sanii ta'uun dhaga'ee maaltu deemaa jira? Bu'uuramarraa maalli maddi dhibdee kanaa? Baay'ee galatooma ta'uu hin dhabneerra. Waa'ee uummata keenyaa fi waa'ee saba keenyaa waan hubannu dhabne. Miidiyaan qabu Oromoon mirga namoomaa kan isaa gaafatu, kan isa dhaggeeffatu karaan hin jiru. Haalli ittiin uummata kana gurra godhanne dhabnee miidiyaalee dhabnee baay'ee rakkina keessa jirra. Haalli aanaa guutoo giddaa amma baay'ee rakkoo keessa jira. Kan kiiramuu kun daangaa hamaaraa haa ta'u malee hamaaraa fi daangaan Oromiyaa kan adda isa baasu bishaan Abbay. Hamaarri daangaa bishaan Abbay ta'ee guyyaa tokko bara amma kana jiraanne keessatti tarkaanfiitiiti. Mataa isaa ol qabatee uummata Oromoo laaleen beeku. Bara ammaa kana maalti ta'e feetan? Ta'e jedhee mootummaan bilchiginnaa uummata keenya irratti qindeessee Biraanuu Naggaa fi Abiyyi Ahimed ta'e jedhanii uummata keenya irratti leenjisanii Amaara keessatti leenjisanii dhaloota Amaaraa kan biyya Oromiyaa keessatti dhalatee guddate kan afaan Oromoo beeku kan aadaa Oromoo beekuun. Karaa argisiisuudhaan nureebaa jira mootummaan waraana isaa wajjin dabalatee kan fidibu waraanni mootummaa dargii kan dur waraanarraa dhiisee galee manatti taa'ee fi uummata Oromoo arra dhukaasa irratti banee leenjii gahaa fudhatee itti dabalataan fudhatee gimbot sabaatti abbaa tarbanyoochi kan jedhamanii fi qaama mootummaa bilchiginnaa wajjin wal hidhate wajjin uummati keenya tumamaa jira jechuudha. Amma gaatis laa daangaan Amaaraadhaa kan Oromoon ol daangeessuyyuu bishaan Abbayyaa jette. Egaa harcaatotni nafxanyaadhaa kun kaan kan mootummaan darguudhaa warri sun beelofte fidee Oromiyaa keessa qubsiisetu jira. Kaan ammoo barma wayyaanee kana lafti Oromoodhaa naannoo sanaa misoomaa waan ta'eef Amaara fidanii achiin dalleeffataniitu abbootiin qabeenyaa Tigreedhaa naannoo sanatti midhaan zayitaa akka jedhan waan akka Nuugiifaa, Talbafaa, Saalixiifaa kan achi qotataa turaniidha kan jedhamu isa ammaa kanammoo humni fiinxaaleeyyiin Amaaraa kanneen faannoo fi milishoota naannoo Amaaraa akkasumas poolisiin humna addaa Amaaraa kun hidhatanii dhuma seenanii jedhu isa amma kiiramu kana yoo fudhannee nama 300 oltu hidhatee dhuma seene warri Oromiyaa keessa dhalatanii guddatan kanneen atamma aadaa fi afaan Oromoo irra beekan jettu ammoo takkaadhuma meeshaa qaban qabataniitu itti makamanii hawaasa kana buqqisan akkan guyyaa sadan darbe kana keessa odeeffadhetti magaalaa kiiramuu keessa qofa qaqqubatee jiru nama 52 ol akka ta'aniidha. Mee akkuma liigalaatti onoota attamiifaa keessaa buqqa'ee jira amma hawaasni Oromoo godina Wallagga ba'aa kun? Akka itti mootummaan galche waanni beektuun daangaa Oromiyaa kana bishaan mormor yookaan immoo bishaan Abbay kan jedhamu kunarra gama Oromiyaa keessa kan jiru qaama federaalaa Oromiyaa dabalatee dhimma Oromiyaa keessaa bahu qabeenya Oromiyaa keessaa bahu kan to'atutti jira duraan. Ammas achuma bishaan Abbayirra qaama federaalaa gama Amaaraa keessaan bishaanuma mormor kana kanarra gamaaf gamanarra qaama federaalaa garaagaraatti jira jechuudha. Meeshaan Amaara keessaa as bahuu fi namni gara Amaaraa keessaa gara Oromiyaatti bahuu fi kan asiiti gara Amaaraatti bahutti jira. Mootummaan kun ka'ee jedhee qaama hidhate. Qaama ofiif leenjifate biyya Amaaraa keessaa akka inni as fe'ee makiinaatti baatee darbu ilaalanii ta'e jedhanii gammadanii ceesisanii jechuudha. Kuniyyuu ragaa guddaadha jechuudha. Amma mormor gamaati Amaaronni gama sun jiran yookaan faannoo miliishonni warraadhaa akkuma jirutti hidhataniitu Amaara ammoo mormoriin ceetee durumaan Oromiyaa keessa jirtu kanatti makamaniitu Oromoo baasaa jiruudha kanatti jettu mee onoota kanfaa keessatti Amaarti kun amma dhiyeenya kana kan isiin Oromoo baasaa jirtu kan Wallagga ba'aa jechuu kiyya. Aanaa kiiramuu akkuma jirutti fudhattee as hanga dhufee Abee Dongoroo ga'utti. Guuttiin dabalatee asiin dhuftee aanaa guutoo giddoo jala yeroo galtu ammallee bishaan hanga kan jedhamu fi bishaan lookoo kan jedhamu kan addaan kutamu aanaa guutoo giddaa jaladha. Aanaa guutoo giddaa fi aanaa giddaa kan addaan kutu bishaan hanga
ammallee bishaan abbay achaanii gama kana keessatti aana guutoo giddaa yookaan immoo kan leeqaa dullachaa jala jiru naannoo orroo alaltuu jedhamu tokkotti jira. Naannoo orroo alaltuu kana keessaatti gandoota shanirratti yeroo wal fakkaataa tokko waraanni ammana baay'atuu fi yeroo takkaa keessatti dhukaasa irratti banan jechuudha. Fakkeenyaaf ganda agroo jedhamtu orroo alaltuu jara kan jiramu. Orroo alaltuu magaalaa kan jedhamu guyyaa sanbata duraa gabaansaa kan inni geggeeffamuu fi dafnoodha kan inni geggeeffamu gabaan achi orroo alaltuu keessatti jiru. Namoota qabeenya qaban ta'e jedhanii Oromoo achi keessaa filatanii namoota qabeenya qaban saamani orroo alaltuu keessaa. Namoota sadii ajjeesan achitti as agroo lafa jedhamuutillee akkasuma nama shanti du'e. Amma bakki itti namni du'ee hin duune ammamti jira qabeenya tasee kan hin jedhamee hin beekamne tokkotti jira ammallee namni keessaa baqatee keessaati gara ukkeetti kan yaa'e nama gabayyoo jedhamu nama dhalataan oromoo keessatti dhalatee guddatee fireedhaa bahee naannoo sanatti gale. Orroo alaltuu kana keessatti warra dargiitiin qubsiifamanii fi irshaa warra jedhamee dargiin dur qubachiise kanaan akkasittiin oromoo keessa qubatanii akkasittiin jiru jechuudha. Isaan dargiidhaan dhufan warri kun. Akkaataa dargiin teessuma kaa'ee yuutuu hin taane naannoo sanatti kan dargiitiin qubachiifame silaati. Warra dargiin qubsiise jettee kanatiin fudhannee fi naannoo sana kan buufatee jiru jiilleedha kan dargiin dur qubachiise jechuudha. Amma amaarri bara kana keessa kan gale. Bara aangoo OPDO kan galeedha amaarri amma nu fixaa jiru. Kiiramuu keessattillee kan nu fixaa jiru warra qubattoota duraaniitu hin taane. Goojjamee bara kana galte warra quumxaa ballaa uffatee nutti seenedha. Warra dargiin galche caalaayyuu warra bara 1992 akka lakkoofsa Abashaa kanatti kaasee 1995 yeroo sabni keenya Hararii buqqa'ee as galu isaan immoo dursanii OPDO wajjin walii galuudhaan saboota kana qubachiisan jechuudha. Lafa Benishaangul Gumuz mootummaan Yaadig buqqisee gara Asuusaatti galchee saba Harariin irra qubachiisuuf ture Amaara irra qubachiise OPDO'n afaansaa dubbachuu hin dandeenye bara sanas. Warra sanadhaa amma ta'ee jedhanii kaayyoof sagantaatiin lafa sana qabatanii qonnaa saalixii qotamu. Saalixii qabatee, nuugii qabatee, akuraatarii qabatee, suufii qabatee, loozii qabatee uummanni keenya kan qotee qofore. Horroo alaltuuma keessa ta'ee alaltuu kan jedhamu bishaan angarirra toora kana qabatee dhaqatee anga arjoo guddattuu kan ga'u amma abidda keessa jiraa jechuudha. Keessumaati angar jalqabaa dindila kan amma guutoo waayyuu guutoo giddaa fi giddaa kiiramuu kan addaan kutu kana kaasee amma balaa guddaati jira. Horroo alaltuu jedhamaa jechuudha bakki kun. Bakka kana akka adda bilisummaa Oromootti addi bilisummaa Oromoo yeroo taa'aa ture. Amaara tokko saba tokko addaan baasee hin dhoofne addi bilisummaa Oromoo isaanuma wajjin ture. Adda bilisummaa Oromoo adamsuudhaan saba Oromoo adamsuudhaan kan gaaf tokko addi bilisummaa Oromoo waan tokko isaaniin jedhee isaanitti hin dubbatiin mirga namoomaa isaanii kabajee fi bira darbaa ture. Kaleessa yeroo addi bilisummaa Oromoo bakka teessoo isaa jijjiirratu orroo alaltuu irratti dhukaasa banuu eegalanii jechuudha. Naannoo kana mootummaan ta'e jedhee sabaaf saba walitti buusuudhaaf qindeeffachuudhaan kaayyoo gara Finfinnee addi bilisummaa Oromoo labse sana sabaaf saba walitti buusuuf waraana isaafi waraana Amaaraa hidhachiisee saba keenya fixaa jiraa jechuudha. Yoo xiqqaate guyyaa tokkotti gandoota garaagaraa keessatti gara nama 16 du'e. Kan lakkaa'amee maqaan isaa balu jedhamee sitti himamuu danda'u jechuudha. Ajjeechaa inni kun isa duraanii osoo hin ta'in isa amma kiiramuuf keessatti guyyaa tokkicha maaltii tokkorraa iyyuu nama sagal ajjeesanii akka waliigalaatti immoo namni 50 ol du'eeyyuu osoo hin ta'in ammasuma sanbat duraa dheengaddaatiin. Kun dheengadda guyyaa lama qofa bule kun. Nama maqaan isaa Gabayyoo jedhu tokko kaaftee turte. Gabayyoo kan ammoo yeroo kaaftu warra gochaa kana adda durummaadhaan raawwachiisan keessaa nama tokko itti Gabayyoo kana malees namoonni kan biraan jirus jetteetta. Namni kun warra bara dargiin qubsiiseetii jette. Gabayyoon kun maali? Isa kana waliin eenyutu jira? Dugugaan sanyii kun bifa kamiin gaggeeffamee jira? Gandeen shan jette. Gandeen shanan sanallee osoo maqaan utubte. Ayyee baay'ee galatoomii. Waa'ee nama kanaatti gandootti. Gabaa Kamisaa kan jedhamtu inni lammaffata agroo kan jedhamu
inni safa alaltuu kan jedhamu qophaatti oroma alaltuu jala ta'e alaltuu kan jedhamu inni shanaffaa ganda shanii yookaan immoo kan safaa kan jedhamu tokkotti jira. Hayyee. Akkasumatti luugoo jedhii fudhattu jechuun lafti kun eessaa ka'ee eessatti qabata yoo jette angar hambaa kudhan irraa ka'ee hambaa kudhan yookaan mandara sirii bakka jedhamu ka'ee amuu jechuun tooruma kanaan wal qabate. Namni gabayyoo jedhamu kuni magaalaa siree keessaati. Namni kuni nama qote bulaa fakkaatee bara baay'ee naannoo sana jiraachaa naannoo luugoo nama jiraachaa ture kanatu ta'e jedhee obboleessi isaa dhiyoo kana adda bilisummaa Oromootiin bosona keessatti argame waraana Amaaraa wajjin rukutamee ture ji'a 6-7 dura. Inni kun immoo mataa riphee uummata keenya fakkaatee yeroo uummati keenya baqatan yeroo uummata keenya duukaa baqachaa lafa isaanii nama achi waan jiru adda baasee gabayyoo zawuu namni jedhamu informeeshinii nama laatu uummanni keenyallee namni dhaga'inillee akka dhaga'u barbaada. Gabayyoon kun uummatuma Oromoo keessa naannoo kenaafii jedhamtu tokko kan luugoo jala jirtu naannoo kanatti guddatee qoratee magaalaa naqqamtee keessa manoota qaba. Garuu naqqamtee taa'aa osoo hin taane namni kun achi godina baadiyyaa keessa taa'ee namoota qote bulaa tokko lamaan eenyutu Oromoo dha? Eenyutu afaan Oromoo dubbata? Eenyutu tolchee isaa jiraa jechuudha? Hidhati isaa haga abiyyi gahaa jechuudha? Abbaan qabeenyaa itti dabarsaa nama jedhamu isa lammaffaan amma ajaja ammaa ajaja poolisii Amaaraa kana kan hoogganee waraana mootummaa wajjin ta'ee kana godhu nama wandee gorsee dastaa nama hiriyootuma keenya yookaan immoo nama naagadiiti umuriidhaan jechuudha namni wandee jedhamu kun. So maal jechuun siin jedhee waa'een Gabayyoo Zawuduu kuni naqqamte keessaa gara namoota 6 jira. Honoreela tokko qabaa obboleessa isaa kan Moyyaalee irra taa'ee kan Amison keessa jiran Amison keessa Sumaalee irratti waraana bobbaasee mootummaan turse bara wayyaane Amison keessa ture. Amma bara kanammoo boordera gara Sumaalee laandii jedhamuu fi Keeniyaa boorderii irra deemee adda bilisummaa Oromoo tokko tokko nama funaansisudha jechuudha. Inni kunoo eenyu jedhama? Inni kun Koloneel Tasfaayee jedhama. Amaaradhaa obboleessumaa. Gabayyooti. Oduu kanaati. Nama amma rukutame kuni Koloneel Tasfaayee kanaa fi wasiila isaati. Waan si ajaa'ibu waa tokko si warri kuni mana siree ijaarratanii hoteela horatanii foon nama qalanii waan nama dhaqsisanii asirratti kan duraa dhabuutti madooriyaa fuuldura irraa qabanii warri kuni hoteela. Namni Gabayyoo jedhamu kuni warra sana wajjin ganamaa galgala informeeshinii laachuudhaan mootummaatiifi kan jira. Harallee isa baqataa fakkaatee dhufeenu keessa jiru ukkee magaalaa keessa jiru kana inni hoteela gaaf beekamaa ukkee keessa jirtu keessa bula. Garuu inni baqatee dhugaadhaan baqatee dhufe garuu mootummaan akka inni magaalaa hin seensine daangaa poolisoota deemaa biyya galaa maaltu isin ta'ee jedhaa jira. Akkasii jira nama tokko jalaa qabatuun taane Gabayyoon waraana mootummaa Abiyyi qabatee obboleessa isaa nama Koloneel Tasfaayee jedhamu sana qabatee taa'ee jedhamee dhimma nageenyaa uummaticha irratti hojjechaa jira jechuudha. Maali karoorri warra kanaadhaa? Maaliif kan isaan kana hunda tolchan? Lafti sun lafa Oromoo ta'uunsaa osoo beekamu isaan abbayyagame dhufuunsaanii osoo beekamu maali dantaa maalii qabnaadha kan isaan achirraa jedhani? Akkuma kanaan dura dhaga'aa turre sunis riistii warra keenyaatiidha moo maali maal barbaannaadha kan isaan jedhan amma yeroo qabeenya keessan guban yeroo maatii keessan buqqisan yeroo Oromoo ciibsanii akka horiitti qalan kana maal barbaannaadha kan isaan jedhan? Kaayyoo isaaniiti. Kaayyoo dachee Oromoo lafarraa balleessu Abashaan qopheeffatee sagantaaf kaayyoo isaatiin qabsoon bara baraatiin Itoophiyaa keessa deemu qawween Itoophiyaatti bitamu mootummaan qawwee bitu bara nuun dhalannee as geenyeeti kan warri keenya nutti manillee kanuma sin beettanii qawween biyya Itoophiyaatti bitamu hundi Oromoo ajjeesuudhaan bitama. Kaayyoon isaanii isa kananni dura. Inni lammaffaa lafa sanarraa nu balleessanii lafa sanarratti ballifatanii jiraachuun waan isaan jedhan siigalee nuti akka zoonii Amaaraa keessaa kuni zoonii Amaaraa jennee to'anna kan jedhani amma ka'etu hin taane bara
sagaltamii lama ani ijoolleedha hin beeku sagalshan ani oromooniif amaarri wal fitee akkanatti reeffa godhee oromoon irra jeddeeme yeroo sana gargaaramneera jedhu yaada oromoon bara sana jabina qaba yaada gaarii qaba amma oromoo hindoomsan bar oromoon akkanan turre uummatichi gaafa sana ofirraa lola ofirraatii adanii afaan qabsiisanii gadi taa'ani barameetii ofirraa dhaabbatee uummata keenya doomse dura ati ba'ee daangaan gama amaaraa keessa abbayii irra iyyuu achi deemee aga shinaashaa ga'utti kan jiru oromooti irra jiraata amaarri iyyuu itti qubachuu hin dandeessu hin sodaatti gadi buutee hin beektu bari gaafa sana amaarri nagaadhaan afaan nagaa tokko nagaa bultee tokko ijaan olitee oromoo ilaattee hin beektu tifkatee bulaatti beenna oromoo jala kan isheen tirsattu isa iyyuu dhaqanii beektistaanii dhaqanii gaafa horii fudhataniillee qeesii isaaniitti oromoon kabajee isaaniif laata ani kan hin beeku bara kana bari obbiidiyoon bari obbiidiyoon keessa kan jiru hooggantoota dhaloota amaaraa kan oromoo keessatti hidda godhatanii karaa beektistaaniidhaan karaa garaa garaatiin mana barumsaa barsiisaa ta'anii oromiyaa keessatti galanitu isaanti aangoo qaba nu dura dhaabatanii mataa nu dha'anii jechuudha. Sababa kanaatti humni keenya humni oromoo bishaayee laaffisamaa bishaan godhamaa dhufee yeroo gara yerootti qawween oromoo irraa guuramee oromoon harka duwwaa taa'aa jira. Oromoon akkatti qawwee bitatu hin qabu amaara irraa garuu oromiyaa keessa taa'ee qawween hin bitamaa fi qawween karaa biraa dhufaa obbiidiyoon utuma kana beekuu nurratti ilaale gaafa oromoon Benishaangul Gumuz wajjin wal lolu bari. Benishaangul irra qawwanii kan oromoo irraa garuu dhukaasa dhiibbootanii deemsanii shaakamanii kanuma uummatni bitatee kan keessaa qabu iyyuu irraa guursisu kaatee jira. Uummatni keenya bitee walitti gurguruu isaan bari baankii biyya kana keessa oromiyaa keessa baankii oromiyaa keessa takkaa kaawwatanii beekanii oolii namni amma gogozee jedhamu kun ani filiitti beeka namni kun oromiyaa keessatti baankii oolii kaawwatan beeku. Wanti mana isaa ijaarrata. Oromiyaanitti fayyadamaa nyaatu waan si ajaa'ibu kana garuu obbiidiyoon hin beeku waliin nyaatanii waliin dhuganii akkasittiin uummata keenyatti taphatanii ani waan hin jedhu ammas bakka kanatti yoo sa'aatii kanatti nyaatanii aangoo bilisummaa oromoo bakka kanatti teessoo mootummaan qubatee jiru caasaa mootummaa boolla keessatti gadi awwaaluudhaan uummati keenya murteeffatee jira. Kan eeboo qabu eeboo qabatee kan gajara qabatu qabatee iddaan ofirra buqqisuu qaba bilchiginnaa ofirra buqqisuuma qaba uummati keenya seera qaba haadaa qaba dhala namaa hin ajjeesu dhala namaa hin miidhu kunimmoo nuti nu miidheera nama si ajjeeseen ajjeessa malee teesseen ilaaltu teessee boo'uun hin ta'u kanan jedhaan. Kan maayessa irratti san dhageessifne kun gara godina Wallagga baatti bilbiluudhaan taatee akkaan hamaa harcaatuun sirna naftanyaa kanneen Oromiyaa keellatanii guddatanii fi dhattoota mootummaa naannoo Amaaraa kallattii naannoo Amaaraa irraa karaa Abbayyaadha. Godina Wallagga ba'aa seenaniin kan Oromoota godina Wallagga ba'aa budataa jiru irratti odeessa arganne san dhageessifneedha. Dhimma dugugaa sanyii qindaa'olii Oromiyaa godina Wallagga ba'aa keessatti deemaa jiru kanarratti sagantaalee keenya isaanan keessattis odeeffannoo. Qabatawaa gamasitti bilbiluun odeeffannee isiniif dhiyeessuu kan itti fufnu ta'u gamanumaan gurra isin buusuu jaallanna. Akka olii galaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin giddu galeessa Oromiyaa magaalaa Finfinneef lixa Oromiyaa godina Wallagga ba'aatti bilbillee waan odeeffanne isiniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Haalamtuu yeroo ammaatti Oromoof Oromiyaa mudataa jirutti immoo furmaata maa'ii gochuuf haa ijaaramnu hidhannu olisaa hidhachiifne waraana keenya waraana bilisummaa Oromoo boo. Lubbuu isaa jijjiirraa hin qabne tokkitti biyya isaa Oromiyaaf saba isaa Oromoof kennee falmaatti jiru waan dandeenye hundumaan ajabeeffanne addatti tokkummaa Oromummaa fi akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo kan ayyoonniif gootonni Oromoo qaqqaaleen bu'uuressan aarsaa lubbuuf qaamaatti baasanii darbanii arrasitti baasaa jiran kan walabummaa Oromiyaa mirkaneeffatu bilisummaa Oromoo dhugoomsuuf mootummaa birmadoota Oromoof Oromiyaa gadi dhaabbatu giddu galeessa godhatuun falmaa keenyaaf niinsuun. Furmaata waaraa Oromoof Oromiyaaf waan argamsiisuuf kanatti haa fuulleffannu dhaabbataa waan arraaf qindeeffanne armarratti obbaafneerra hanga sagantaa keenya yerootti aanu walitti deebinutti nagaan turaa.